Yoo yaa harka fuunee ashamaa hordoftoota fi kabajamtoota maatii jiru miidiyaa odeeffannoo takka qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Odeeffannoon keenyas dhimma kitaaba qaxalee jedhu kan murtii guutuu anatu barreesse jedhee barreessaa kitaabichaa qaxalee tahee as bahee dhuguma kitaaba qaxalee jedhu murtii guutuutu barreesse immoo kitaabichi hatameeti. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota jiru miidiyaa waa'ee kitaaba qaxalee hatamuu isaa ragaa wajjin qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Namoonni jiru miidiyaa lafaanaa taatan yookaan subscribe gochuudhaan maatii jiru miidiyaa akka taatan isin jenna akkasuma like share gochuudhaan jajjabeessaan dhaamsa keenya. Abbaan kitaaba qaxalee murtii guutuu osoo hin taane ana jedha dargaggeessitu. Ati een kitaabni kee tahuu ragaa qabdaa. Kitaabichi akkamitti murtii guutuu bira gahe maaf itti kennite? Gaafii jedhu gaafii hunda keenyaati. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya gaafii kanaaf ani abbaa kitaabichaati namni jedhu sun akkana jechuudhaan deebisa. Dhugaa jalaa bahuuf akka waan beekamuuf jecha dubbannu seetiin ragaa guutuun voiisii yoo barbaachise hunda harkaa qabna. Waan gaariidha jedhame itti galan kan badiidha jedhan keessaa bahuuf hedduu nama sakaalutu jira. Gaafa itti seennu gaarii nutti himamus booddee wanti hundi sharafamaa dhufe. Mee barruu kiyya kana hanga dhumaatti obsaan naaf dubbisa. Ani ilmi keessan Alexander Abdul Hakim kan duruu beektan waggoota muraasa eegan hojii aartii eegalee as hojii gaarii hojjedhe isin argisiisu baadhus hojii gaarii akkan hojjechaa jiru namoonni na beekan hundi sirriitti quba qabu. Hojiilee kiyya keessaa kan irra caalatti isin beektan kitaaba nama collee jedhudha. Erga bara darbeetii kaasee akkan hojii kamuu dhiisuun mul'ata nama collee jiru qofatti xiyyeeffachuudhaan deemaa jiru namoonni beekam. Ani kanan gama ogbarru seene wanan qarshii qabuuf miti. Inumaayyuu qarshii bira darbee nama qarshiin kaayoo kiyya galmaa naaf ga'a jedhe yaadullee hin qabu. Akkana jechuun kun waan sirrii yoon hojjedhe karaa kamiinuu galma ni ga'a jedhee amana. Hanga ammaatti kitaaba kana qofa osoo hin taane kan biraas barreessee jira. Kitaaba nama collee maxxansa tokkoffaa akkuman xumureen manneen maxxansaa baay'ee deemee dubbiseen hanguman danda'e maxxanfachuuf yaale. Eegasii manni maxxansaa tokko akkan qaama mootummaa gulaalchisuu qabu natti hime. Anis tole jedhee gara magaalaa jiraadhu lafa seenaa qabeettii calanqootti deebi'uun waajjira aadaa fi turizimii aanaa meettaa kan yeroo sanaaf aadde Malaaku Jamilaan hoogganamu dhaqee dhimmicha ibsee fi waan irraa eegamu akka raawwatan waliin dubbannee ture. Eegasii ammoo ani hanga kitaabni kiyya ilaalamee waraqaa ragaa fi deeggarsi naaf kennamutti anis taa'ee kitaaba biraa barreessuu itti fufe. Yeroo qabu akka na jalaa hin qisaasessineef kitaaba collee kanaan maxxansa lammaffaatiif tokkoffaa addaan baasee barreesse. Hojii kiyya kana eega qoratanii ija ogummaatiin laalanii booda waraqaa hojichaa qulqullinnaa fi bu'aa dhaloota jidduu galeessa godhachuu isaa waajjiraaleen mootummaa bulchiinsa aanaa Gooroo Muuxii, bulchiinsa aanaa Meettaa aadaa fi turizimii godina Harargee Bahaa fi bulchiinsa godina Harargee Bahaa naaf mirkaneessee ture. Ana biizinasas itti kitaaba maxxansee raabsuu fi maqaa itti dhahadhee ispoonsara barbaadadhu waan hin qabneef hojiin hojjedhu qulqullummaa fi bu'aa namoonni biroo irraa argatan jidduu gala godhadheen hojjedha. Osuma kanaan jiru guyyaa tokko nama obbo Junaydii Hasan yookaan murtii guutuu jedhamu kanaaf bilbilee akka ispoonsara naaf barbaadu gaafadhe. Innis ifumaafuu kitaaba maxxansuuf barbaada garuu waan barreessu dhabe ta'a jechuudhaan natti hime. Maqaa kiyyaa fi kan isaatiin akka goonu na gaafate. Namoota kitaaba gatii gaariin bituu danda'an hedduu wajjin hariiroo qabaachuu natti hime. Anis kitaaba bakka lamatti qopheessuu kiyya itti himeen gaafii isaa irratti hundaa'uun yoo naaf amaname qofa PDF kitaabicha akkan erguu fi danda'u itti hime. Eegan kitaabicha PDF ergee fi booda natti bilbilee akkan bira deemu qofa natti dubbate. Ana naaf hin mijatu jennaan yoo rakkoo qarshii ta'es nan jira jedhee akkaawuntii koo irratti mallaqa tiraanspoortiif ta'u na naqee na waame. Anis tole jedhee bira deemee wal argine yeroo haasofnu ani kitaaba tokko lakkoofsa 1000 ta'u naaf maxxansii waan hafe mallaqaa na gargaari. Namoota ani qunnamu barbaadu na qunnamsiisi jedheeni. Akkasumas hojii kiyya kana hunda jalqaba hanga dhumaatti karaa miidiyaa hawaasummaa isaatiin akka na gargaaruun himee fi
innis tole jechuudhaan yeroo sanaaf ajandaa isaa fi fakkaatota isaan bocamee ture Dirree Dawaa gurguramteerti jedhu laaquu itti fufee ibsa dammaa'ina bilbilaan. Ani immoo bira taa'ee akka dhaabu kadhachaa ture. Dhagahuu didee boodarra anaa fi fayyaalattii takka qofa dhiisee na qabuuf je'ee baqate. Guyyootaaf eegan achi ture booda anis firraa galee. Eegasii bilbilaan wal quba qabaannus haala kitaabicha irra gahe na dhoksuu fi na burjaajessuu itti fufe. Fakkeenyaaf olii galtee teenya yeroo ani deeggarsa gosa kamiyyuu barbaadu akka na gargaaru ture. Garuu yeroo takka ani ilma qote bulaa tahuu kiyyaan qonna badheessaa yookaan arfaasaatiif qarshii na barbaachisu akka na ergu gaafannaan yeroo torbee tokko hin caalle akkan eegu na gaafate. Hanga ammaatti birrii shaayii bira hin dabarre naaf ergaa guyyuu torbee tokko naan jechaa oola. Ani waan hundumaa madaala keessa galchuun yeroo tokko akkana jechuun ture. Akkam jirta murtii nagayaa. Alhamdulillah akka nagaa taate abdiin qaba. Haala qabatamaa ati keessa jirtu waanan hin beekneef tarii yeroo hundumaa sitti dubbachuun kiyya si mufachiisu mala. Obsaan akka dhimma kana ilaaltuun barbaada. Akkuma ammaas irra deddeebiin yeroon ani sitti dubbadhu si mufachiisu borus osoo haala qabatamaa anaa fi si bira jiru akkan walitti nu buusuu danda'u tilmaamuu kooti. Yeroo akkana siin jiru akka ati maal jechuudha eessa gaheete ana wajjin walitti bu'aa osoo hin jenne ilaaltuu hawwii kooti. Ammas osoo lubbuun tiyya akka yeroo dabre nama biraa irraa odeeffannoo barbaadu yeroo lama si mufachiisuu didee of qabee dhufe. Waliin dubbachuun keenya kana sirreessuu akka danda'u abdiin qaba. Amma anaa fi si gidduutti kan barbaachisu waliigaltee abbummaa hojii keetii parsantaa dhibbaatiin mirkaneessuu si dandeessisuu fi harka guutumaan guututti kana keessaa baasuu jechuudha. Akka nama yaada kana bu'uureesseetti kan nagalateeffachuu danda'u keetiin alatti kitaaba kana naaf maxxansitee fi dhimma biroof akkan sitti hin dubbanne kan na taasisudha. Kunis waliigaltee irra deebiin haaraa taasifnuudha. Second transfer agreement kan tahe jechuu kooti. Kunis yaadaa fi dadhabbiin ani sitti ilaalleef gatii dhumaa yookaan final payment murtiin akka nagaggeessitu barbaada. Kunis kan murtaa'e haala ani amma keessa jiru irratti hundaa'uun yaada dhumaati. Sirritti waan kana buusii baasii ilaalii anaa fi siifis akka irra caalu kennamu. Filannoo sirrii fi dhumaa jedheen murteessee jira. Amma kitaabni xumuramee namoota hedduutti keessaan ergame yeroo kamiin soonitiif qophiin godhamaa akka jiru nan beeka. Akkanan jedheen garuu na dhagahuu didee amma ani nama kana wajjin waa jalqabuun kiyya akka badii kiyya guddaa ta'es nan beeka. Homa naaf godhamu baatus ani sabni kun boqonnaan 9 kitaabni kun qabu boqonnaan 1-8 akka kiyya ta'e ragaa hunda wajjin isin beeksuudhaan barbaada. Galatooma. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya dhimma kitaaba Collee yookaan Qaxalee jedhu irratti gurbaan ani abbaa kitaabaati jedhu hangana jedhe. Dhimma kana irratti murtii guutuu yookaan ammoo barreessaan kitaabichaa maal jedhu kan jedhu yeroo itti aanutti kan qabannee isiniif dhiyaannu ta'a. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya namoonni jiru miidiyaadhaaf haaraa taatan yookaan subscribe godhin subscribe gochuudhaan maatii jiru miidiyaa akka taatan isiniin jenna. Akkasuma like share gochuudhaan jajjabeessaan dhaamsa keenya waan hojiin turtaniif galatooma ulfaadha.